jalqabaa gara seenaa ofiitti osoo hin darbiin akkam jirtu hordoftoota kiyyaa ani jira galata rabbii baga jiraattanii mucayyoo kana viidiyoo ishee har'a argee ture baay'ee takka boossi namoonni baay'een illee qaama ishee qullaa agarree viidiyoo waraabdee namaaf ergitee maal jedhanii suuraa ishee olii gadi oofuu jiranii haa ta'uyyuu malee isheenis immoo boossee ani jaalala akkasiin seenee akkas nagoota yookaas immoo na'iiftan seenee kan jedhu viidiyoo yooyii tokko waraabdee maxxansitee turte namoonni baay'een viidiyoo ishee sifachi oofuun waan adda addaa gochuu jirtanii kanarraas of qusattanii baay'ee gaariidha jedhee yaada. Shamarran keenya yoo isinitti hin dhageessanii dhiira biyya keenyaatti viidiyoo waraabdee hin argina yoo isiniin jennu gurri keessa hin dhagahu booda gortanii boohuu maraachuudha. Mucayyoon kun baay'ee boossi maraatti. Namoonni isheetti siqxan jajjabeessaa akkas ta'uu hin qabdu wanti ta'e ergi ta'ee booda maraachuun faayidaa hin qabu. Viidiyoo ishee dhiirama argee dhugaa dubbachuuf akka malee boossi turte ilaalee bira darbee asumaan gara seenaa ofiitti sin dabarsa. Qarshii miiliyoona tokko yoo naalaachuu baatte viidiyoo kee hundaa gadi si baasaa. Ani biyya namaa keessa argee jiraadhee waggaa hedduu ta'us gurbaa miidiyaa irratti baree yookaas karaa feesbuukii dhufee haayinaan jedhee gaafa guyyaa lamaa nikaa akka godhannuu fi baay'eellee akkana jaalate yeroo inni natti himu anis ayyee rakkoo hin qabu erga na jaalattee maatii kootti ergachuu dandeessa jechuun obboleessa koo yeroo itti ergu innis obboleessa koo waliin wal baree torbee tokko keessatti dhugumatti yoo nan fuune akka maraatu yeroo inni natti himu anis dhugaa dubbachuuf baay'ee jaaladhee rifeensa mataa isaa ilaalee quufuu dadhabee abbii isaa yookaas waan hundumaa baay'ee waan natti toleef haasoonsaa barreeffama qofaan yeroo inni naa barreessu miira kiyya to'achuu waan hin dandeenyeef walumaa galatti gurbaa kanaa baay'ee jaaladha isa malees jiraachuu akka hin dandeenye lubbuun koos waan natti himtuuf anis dhugaa dubbachuuf maatiin koo akka na kennan itti daawwalee yeroo himu maatiin koos nama biyya isaa hin beekne miidiyaa irratti wal bartee akkamitti heerumtaa kuni gonkumaa hin ta'u jechuun yeroo isaan natti himan anis maatii koo diduun akkamitti akkas naan jettu nama ani jaaladhe jechuun yeroo maatii koo lolu isaanis yookaan nu filadhu yookaan isa filadhu malee inumaa nama miidiyaarraa hin barbaannu jechuun obboleessi koos obboleettiin koos waa'ee miidiyaa yeroo maatii keenyatti himan maatiin kiyyas abadaan waan kun hin ta'u jechuun yeroo natti himan anis maatii koo bitaaf mirgaan bilookii godhee gurbaa kana waliin hariiroo koo gaggeessuu yeroon jalqabu dhugaa dubbachuuf naannoo ji'a tokko yookaas baatii tokko wajjin haasa'ee yeroo inni xiqquma onlaayinii irraa badu mataan na dhukkuba nyaata hin nyaadhu isa malee addunyaa kanarras dhiirri waan hin jirre waan natti fakkaatuuf dhugaa dubbachuuf hagam akka isa jaaladhu yoo isinitti hime sobaa jechuu waan dandeessaniif haa ta'u malee naannoo ji'a sadii yookaas baatii sadii erga haasofne booda qarshii mana kiraayii akka hin kaffaluu fi yeroo inni na gaafatu yookaas mana kiraayii keessaa na baasii mana nuuf ijaarii yeroo inni naan jedhu anis rakkoo maal qabaree jedheen mana ajab nama jechisiisu maatii koo osoo hin himin qarshii duraan hagatee wal biratti qabadheeru mana ijaarsisee waan hundumaa xumuree soofaarraa kaasee meeshaa mana keessa gashisiisee innis mana sana keessa taa'ee dhugaa dubbachuuf siree ani gashe yookaas argaan mana koo keessatti gale gatii hamma kanaa isiniin jechuu hin danda'uuti qarshiin isatti erge qarshii guddaa waan ta'eef innis manuma koo keessa ciisee haadha manaaf abbaa manaa ergi jedhamne booda haadha manaaf abbaa manaa eentu isin walitti isin fide yoo jettan yookaas nikaa eessaan hidhatte yoo jettan ani feesbuukii yoon jedhee abbaan gaa'ila walitti nu hidhe immoo imoo yoon jedhes narraa hin fokkisu waan ta'eef walumaa galatti namni gidduu keenya hin jiru isiniin jechuu kooti garuu erga mana kana ijaaree waan hundumaa xumuree waan inni naan jechuu jalqabe yoo kana hin goone ati nan jaalattu yoo qaama keenyatti hin agarsiifne yookaas viidiyoo waraabde yoo nan ergine hinumaa na jaalachuu miti ati hin shakkisiiftaa na dhiisuu fi jechuun dhugaa dubbachuuf ergan naannoo baatii tokko isa didee booda
Baatii tokko isa cinqee booda inni garuu yeroo duraa yeroo maatii keetti ergu maatiin kee didan baay'ee na jaalattee inumaa ji'a 3 keessatti yeroon qarshii si gaafu mana siif ijaaraa mana kiraayii keessatti maaltu si rakkise naan jettee manas naaf ijaartee ati naaf jettees maatii kee dhiistee naaf jettees mana ijaartee baay'ee na jaalattaa na malees jiraachuu akka hin dandeenye ani waanan beekuuf maaliif of akaabbadee viidiyoo waraabdee naaf erguun maaliif sitti xiqqaataa yeroo naan jedhu anis ergan naannoo baatii tokko isa didee booda garuu guyyaa tokko ofuma isaa siree irra ciisee miira keessa waan nagasheef anis viidiyoo ajaa'ibaa sirriitti guutummaa kiyya waraabee yeroon erguu fi innis galatoomi jechuun viidiyoo isaanirraa fudhatee naannoo ji'a 5 yookaas baatii 5 osoo hin ta'in birrii qarshii 500 naaf ergii jechuun maal goota yoon jedhu maal goota nan gaafattu sargii godhachuu barbaada haadha manaa fuudha yeroo naan jedhu anis akkamitti waan kun ta'a maatii kootti si himadhaa bakka kees beeku waan ta'eef biyyi kee wallaalamus bakka itti mana ijaarte waan beeknuuf si qabsiisuu nan danda'a yeroo jedhu innis yoo amma qarshii 500 kanan ergine beekadhu yeroo jedha doorsisu anis dhugaa dubbachuuf wanta akka tosan sodaatiin maatii kiyyatti siif himaa waan tokko jettee jennaan yookaas jaartiin fuudhaa miti waa'ee fuudhaayyuu yoo dubbatte borga nama lubbuu kee akka abdu beekii jedhee sobee akkuma isa waa godhu tokko yeroo doorsisu innis waan fiddu fidii jechuun silkiin irratti cufatee anis erganni akkas naan jee dhugaa dubbachuuf baay'ee rifadhe maaliif kana yaade namni tokko ergi mana ijaartanii booda dafqa keessan amma kana itti ergitanii qarshii 500 naaf ergii haadha manaan fuudhaa yoo isiniin jedhe isinitti maaltu akka dhagahamu naaf galuu baatus ani garuu guyyaa sana akka inni natti qoosu wayii tokkotti fudhus dhugumatti dubbiin dhugaa taatee naaf ergitamoo hin ergitu yeroo jedhu inumaa jaartiin fuudha jettaayii qarshii 500 eessaa siif fidaa jechuun yeroo isatti himu innis deebisee qarshii 500 sitti xiqqaataa miiliyoona tokko yoo naa erguu baatte viidiyoo kee gadi siif baasa jechuun viidiyoo kiyya kanan isatti ergaa ture innis tokko lama jechuun viidiyoo tokko bichaa ton taane viidiyoo kanan akka fiilmitti hojjedhee 3 4 haga 5 6 7 jedhamutti isaaf ergaa ture inni garuu tokko osoo dileetii hin godhin hunda isaa deebisee telegiraamirraan yeroo naaf ergu anis baay'ee rifadhee maali kun eessaa fiddee hinuma guyyaa sana seexana na dhahemoo akkamiin ta'a maali kun jechuun ofuma kooyyuu rifadhee viidiyoo koo ilaaluu qaanfadhee ofirraa dileetii godhee maaloo of biraa balleessii qarshii 500 sana siifan kenna jechuun qarshii hamma 300 ofii kooyyuu waan hin qabuuf itti ergee 200 immoo siifan erga maaloo jedhee maadaamii koo nama dhukkubsata qarshii naaf liqeessi jedhee osuma damoosni koon gahiin maadaamii koorraa haga ji'a tokko naaf laattus anis ijoollee hiriyoota koorraa walitti daddabalee 200 sanas yeroo ergu osuma ji'a 2 guutiin qarshii 500 ergee fi ammas 500 sana fidii miiliyoonni tokkoyyuu singashuu yeroo naan jedhu ammas 500 oddootii fiduu abee halkanii guyyaa osoo maraadhuu haa ta'u malee osoo jiini kiyyan gahiin dafii ergii jedhee lubbuutti waan na ejjeteef anis waan godhu wallaalee qarshiin muraasa mucayyoo hiriyaa koo waliin yeroo duraa kukubii yookaas birri taraa waliif erguu waan qabnuuf birri 80 isheerraa waan hin qabuuf anis isatti 20 dabalee 100 ergee fi 600 siif ergeera maaloo naaf obsii miiliyoona sanayyuu siifan kennaa jechuun yeroo isatti himu innis dafikaa yoo fiduu baatte beekadhu jechuun anis qoyi naaf turi qarshii 400 qofa hafaa miiliyoona tokko siif ta'uuf jedhee osuma sakadhu viidiyoo kee gadan baasaa har'a bor osoo jedhu innis guyyaa tokko sargii godhatee haadha manaa isaa waliin miidiyaa irratti baga naaf jiraatte yaa ishee qaama ishee eeggattu yaa dubartii kabajaa qabdu jechuun haadha manaa isaa faarsee viidiyoo fi suuraa isaa kan sargii ajaa'ibaa inumaa hojjetaan mootummaa akkatti sargii kan hin godhanne olitti innis sargii ajaa'ibaa haadha manaa isaaf godhee walaloo ajaa'ibaa anaan ilaallatu
barreesse yeroo inni gadhiisu anis mataan koo gadi na cabee waan godhu wallaalee isatti daawwalee viidiyoon koo si bira jira moo yeroo jedhu eeyyen jedhee battalumaan viidiyoo sana natti erguun guyyaa guyyaarraan natti ergee osuma na doorsisu anis waan godhu wallaalee birri 400 sana yoon erges ammas deebisee gadi waan baasuuf waan na fayyadu hin qabu. Ijoollee hiriyaa koo namoonni tokko tokko natti siqan waan jiraniif dhiisii 400 sana hin ergiinii haa baasuu naan jechaa waan jiraniif baay'een keessan maaf itti ergitee jechuun keessanis waa hin oolleef isin amma qarshii sana ergii fi viidiyoo sana akka hin baafne jettumoo inumaa 400 sanaa yoo ergite viidiyoon kee hin bahu jettumoo dhugaa dubbachuuf halkanii guyyaa mana namaa keessatti namni na waamus nama biraa waamu natti fakkaatu waa na biraa dubbata natti fakkaata jaan jahee keessaafuu ergan viidiyoo kiyya itti ergee mataaf miilli na jalaa wallaalamee qarshii mana ani itti ijaare tilmaamaan naannoo 800 waan ta'uuf ani umrii koo guutuu biyya arabaa taa'ee hojjedhe bilaasha yookaas kisaaraa waan hin galeef ani qarshiif bu'aan jira miti viidiyoon kiyya guyyaa gadi bahe ani akkan ta'uu fi waan hin godhu waan hin beekneef guyyaan viidiyoo kiyya argetti lubbuu koo addunyaa kanarraa balleessuun waan beekamuuf mee maal godhinaan jettuu maal na gorsituu isin akka koo biyya namaa keessa jirtan galatoomaa jette obboleettii keenya seenaa kennu erguuf iddoo galatoomi gidduu gidduutti kukkutee hojjedhee ifa manarraa ta'a hojiirra jira ture obboleettii keenya seenaa kee tursuuf iddoo ifamaa. Namoonni baay'een keessa maaliif tursitaa maaf hin dubbattu hankoo wayyetta jirtanii dhugaa dubbachuuf torbee darbee badaa viidiyoon hojjenne xiqqoo qofaan illee naqabee nokkubaa ture kana booda itti fufee isiniif hojjedha jedha viidiyoo laayikii gochuun dagatina yoo isinitti tole seenaa obboleettii keenya maal akka ta'ee fi maalirraa akka isheen kaate agartanii jirtanii mucayyoo jalqabarratti isinii dubbadhes viidiyoo ishee nama bira jira waan natti fakkaata viidiyoo ishee akkasii qaamni ishee akkas gurraacha'aa dubartoonni biyya arabaa akkasii kan jedhanii maxxansan baay'eedha hinumaa mucaan tokko har'a viidiyoo mucayyoo sanarratti hojjete shamarri biyya arabaa hundi keessan wasakaa xuriidha baalagoota jechuun hojjete dhugaa dubbachuuf warra kana jettan osoo of qusattanii baay'ee gaariidha shamarri biyya arabaa jechuun hunda baalagee miti hundatus immoo gaarii miti fakkeenyaaf namni tokkite yoo badii hojjete badii nama sanaa shamarra biyya arabaa jechuu hin qabdanii sababiinsa nama baay'eetu qoshoshee osoo waan qammasiin hagabuusa oolee bulee jireenya kiyyan fooyyeffadha jedhee nama rakkatu baay'ee jira keessaa immoo baalageen akkasii qaama ishee eeggachuu dadhabdee abbaa feetti yoo ergite walitti qabdanii shamarra biyya arabaa hin jedhina isin shamarri biyya arabaallee warra akkas jedhee isin arrabsu koomentii gaggaariin barreessinaa fi laayikiillee hin godhinaa fi sababiinsa namoonni gaafa si arrabsan shamarri biyya arabaa xurii akkasiiti yookaas immoo baalagii akkasiiti gaafa siin jedhanii ati immoo fuute laayikii itti roobsaa warra isin gorsaniif iyyuu laayikii hin goone gurbaa har'a ijoollee biyya arabaa arrabsu tokko laayikiinsa naannoo 10,000 oli kaasin arrabsuuf laayikii gootu osoo isin laayikii baxxuquu baattanii gurbaan sun isinitti deebee isin arrabsu jechuudha baay'ee takka aaraan dhugaa dubbachuu fi jechoota mucaan sun har'a fayyadame baay'ee nama aarsa walumatti qabee shamarra biyya arabaa jedhee waa'ee mucayyoo viidiyoo ishee yookaas suuraa ishee jalqaba irratti filisiniin jechuu kiyya seenaa obboleettii kiyya irratti waa jechuu barbaada tokkoffaa miidiyaa irraa bartee kaatee mana kiraayii naa kaffalin isin jennaan mana kiraayii maatti gootaa mana kiraayii keessa natu si baasa jettee mana itti ijaartee ergi mana itti ijaartee booda immoo ergi waa hundaa xumurtee fi algaa isaa gashitee fi mana isaa hundaa xumurtee fi kaatee viidiyoo kee waraabde ergitee fi tokkoffaa lammaffaa kee paartii qabaayyuu maaliifi maatiin keellee gurbaan kun siif hin ta'u miidiyaarraa fiddee nutti hin fiddu yookaan nu filadhu yookaan isa filadhu jennaan gurbaa filattee yeroo tokko gaayila kana maatii diduunis hin ta'u maatii fo'achuunis hin ta'u maatiin gaayila jibbanis jiru maatiin gaayila beekanis immoo jiru yeroo tokko maatiin koo maaf akkas naan jee gurbaan kun eessa maalummaansa zariinsa eessa jennee qorachuu qabnaa jechuudha ergi mana hamma kanatti ijaartee booda obboleettiin keenya birrii 800 itti ergitee booda ammallee birrii 600 ergitee fi ammallee birrii 400 ganaa ergiti kana hunda ka itti fide rabbi miti yookaan uumaa ishee miti yookaan waaqa miti
osoo uf ajjeestee illee mucayyoon kun harkaan of gootee jechuudha. Waan akkasirraa of qusachuu qabdan. Dhiirri gaafa viidiyoo kennaa argisiin jedhe abbaa ijoollee kee 8-9 haa ta'u bilookkii biraa goyi biraa deeme habiibti maal sii godha abbaa manaa kee miti suni. Maal si fayyada? Ani koo gaafa dhiirri Itoophiyaa taa'ee viidiyoo kennatti erge qaama kennatti agarsiisi ka jedhu waan maal ta'eef dubartii tarree gashee dubartii shanjaatti fayyadamaa oolaa beeki. An dhugaa rabbii isiniin jedha. Abbaan feetan waan feetan jechuu dandeessan. Dhiira Itoophiyaa jechuun guyyaatti dubartii 5-6 fedhu hoteelatti, fedhu caakkaatti, fedhu manatti waammatee kun jireenya Itoophiyaati kan hin beektani. Akka biyya Arabaa kanaa nama okachuu waan feete okattee jiraachuuf miti. Kanaafuu waan maal rakkateef fedhiin ka'ee viidiyoo kennaa ergi yoo siin jedhe rakkoon isaa maali? Biyya firii jiraachaa jira. Biyya dubartiitti sa'aatii barbaaddetti fayyadamtu jiraachaa jira waan ta'eef ati waan maal taateef miidiyaarraa ergitaafi. Innaa obboleetti keenya kana loluu kiyya miti dhugaa dubbachuuf lolaa hin jiru. Yeroo tokko namoonni baay'een ati maaliif loltaanaan jettanii loluu kiyya miti. Ani gaafa aaree haasa'u nama lolu fakkaadha malee hin lolu akkasumarra dhiifama narraa ta'a. Obboleetti keenya rabbi obsasiif haa kennu akka yaada kootti qarshii kee 400 kana ittiin ergiin hin jedha. Ijoollee hordoftoonni kiyya qaqqaaliif gaggaarii waan isaan siin jedhan waan isaan sii barreessan koomentii jalatti dubbifadhu. Maaliif koomentiin nama tokko kan nama jajjabeessuus jira waan ta'eef maal akka isaan siin jedhan koomentii ilaalii rabbi si haa jajjabeessu. Baay'ee ulfaata seenaan kee birrii kee itti nafne qaama kee itti nafne yaada siif dhiyaatu seeraan koomentii dubbifadhu.